Amma gujiin kun gujiin waan godheef gumaa waan godheef qabu addeerraa kan atu duubatti baasan oliyyee uuma jetti. Oliyyee uuma jetti. Kana qabatee amma gadaa kana jalqabiisaaf gujiin jalqaba maarraa ka'ee gara gadaa kanatti. Maanti maanti naan Gadaa kanaa waan tokko tokkotti hima. Maanti maanti naan gadaa haa ganaa haa cirate. Waan jiru gaafii jalqaba waan gadaa kanaan dura maaltu wanni haa gadaa haa bulcha. Hojiiwwan Dur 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 gaafa dhalootaa gosaan beeku, gosaan qabdu, lubaan qabdu, wal fuudhaa ture. Akkasuma. Wal fuudha. Obboleessi obboleettiin jedhu. Intaluma haati takkaan dhalte fuudhaa ture. Horee achi hiikuu didate. Kophaa. Horee jedhuu didate. Isiin nuti inuma dhalannaa ciccitee bade. Kumaa ta'e. Eelisi kun seeni. Eelisi kophaa. Inni kan ta'e. Waan kana faaci'atee odoo luba kanan barbaadin odoo haganaan barbaadin gosa barbaadee gosa qoode. Mootii. Gosa qoode galacha. Ifi wadhaanaaf ifi cidhuufiiti. Ifi wadhaanaa gosa qoode. Bulla qoodee, Achi jirtu. daraartuu qoodee. Fayyadni achitti. Dibbee gosaan jirtu achi. Dibbee gosaan Achi labsan. Gosa qoodee, gosa jiratee, qoode gosa. Hojii balbala torbaa fincaan shanii ka jedhan Hangafa maqaa tolche. Hangafa maqaa tolchee aadaa samii fuudhe. Aadaa samii fuudhe. Aadaa samii fuudhe. Fuula obboleettii fuula inni kaarra lakkisee asii asi shifi jedhu. Ciccita kaan lakkise. Ciccita kaan lakkisee jedhu. Kana dhalate. Haganaan dhalate, loon waliin dhalate, loon waliin dhalate. Loon waliin dhalannaa har'a yoona kun amma. Waan akka dukkanii, isiin dukkanii mootii ruufaan walitti ruufa maratee loon keessan. Nama sadiitti lakkaa'ame. Har'a wanni haganaa sadi jedhamuuf nama sadiitti lakkaa'amee bahee looniin fuudha jedhama. Har'a looniin fuudhanii haganaan sun akkanaan haganaa ta'e. Qara hin dadhabe fuudhaanaa dhaqe. Latti dhaloota namaatu tu asii miti. Gama qoonnoo baargamu. Dhaloota hundi namaa. Bara baargamu. Baam. Girija keessa. Girija keessa. Baargamu kaallaatti. Dhugaan baar qabxoonni jedhamuuf dhalooti achi. Waa lamaan guddoo adoo dubbatta. Bana waan damsaa bane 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 bane. Afaan bane. Kan bane kun. Waa maanguddoo. Kaan lafa kee kaan lafa kee dhugaa Mijaa mijaa isaa mijaa namaa mijaa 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 ejjeta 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 barumsa jabaadhaa barumsa barumsa karra karra jabaadhaa ittiin taphatina ittiin taphatina irraa deebana. Bani sana lebanaati. Nuti ol. Nuti ol rakkoo qabu jedha. Waan gogaa teesse. Dhugaan baari qabdi. Dhugaan baari qabxoonni jedhanuuf addee dhaloota namaati. Dhugaan baari dhugaan baari qabdi. Amma namni tokko nama ol qajeelte adoo dhugaa argitu si tasuu hin danda'u. Gannaalee Dhugaan baari qabbeeffate. Abboo dhugaan baari qabbi. Filattu dhugaan dhugaan mul'atan dhattu. Dhugaan baari qabbeeffate. Achii achii. Gannaalee amma yaan itti galutu girja lafa jedhamu hayaani dhabu. Nyaata biilaa ha jedhamu hayaani dhabu. Kaadho hayaani dhabu. Lakkoofsa to'atanii lachi. Diida badhaa kuunno hayaani dhabu. Ladeeyye. Diida deeyyee kan jedhamu. Hayaani dhabu. Faranfama diida deeyye. Gama jira waajjira aadaa. Kophee kana namni keetu. Kophee kana keetu namni duwwaa yaa. Wanni lafa san talaallafanii dhaqanuuf Aadaa.